Beeka jara keenya jeetan anuu shakkee akkasumatti hin sodaanne jaarsa jakatti fiigee na bira ala bee. An oggasumaa garaan kiyya na beekatuma gizee akkas quradhee jubar gandaalii horrootitiiti. Saniif hin dhufettee siin miidhamu jira miidhamaa guddaa keessa jirtettee dhiiroo maantu natti erge jeetin gaambaabaa kiyya ta'uun oolti jeesit dawwale. Beekaa ati gaafa sanaan booda waa takka siin jee kan duraa beekaa wanni nuti si erginu. Warra biyya tanaa hunda nan injifadha baabaa. Warri biyya tanaa hundi na jala bulaa warri Oromoo sanaa tanaa guutuun. Waa takka siin jee sinii fi ibsuu guutuu akkasitti si jalatti bultii siin jee. Ee tokkoffaa garuu wardaa nuuf jala bulchuu barbaada. Na jala inni bultiiti jaartiin masaanuun tiyyi sun. Maal taate wiliidha harka sitti kennitee. Yes. Arra barnuma rifadhee bara Abrahaam karaa kana kutee Abrahaam kiyyuu eessan see eessan bee inni suulaa banee tuusuqtuun arge. Ammicoon akkasin gaazexii natti dhuftu haallitti maalitti beekate waan daa'ima san maqaa isii waan bilqiisa san maqaa guddaa kan akkas ol buuftee na bira gatteesse biiftuu kana fuute. Abbaa kiyyaa natti erge sadawwaleetiin gaafatuu deema addan baafatuu deema laa abbaa kiyyaa natti erge gizee xiqqoo taa'ee wanta jiru karaa kana kuttee gulaa isii bantus nagar asiin seen bakkuma duraan baatee eessan dhufte nan asumaan hin gad dhufe nuun jette. Hulaa hin cufa jirtu hulaa danqarannee tattaa'u jira nufi Abrahaami. Haasaa bira jirra ban nuti maa gammannee ka taasoo jirra. Idaa isii dhuftuun beekaa xinuma sodaanne maaliif waan ganda keenya ta'eef egaa waan ganda keenya ta'eef garaan kiyya na beeka. Eenyu maaltu si fide naan ganda alii warroota naan jette. Amma uumaan gammata akka natti baafatu deema baabaa kiyya dawwalee maaliin jaan beekta ganda keenyattu dur boolla tokko jira ka dhiiga itti naqan. Dhiiga san itti naqee guutee gaa akkasitti isii isaan gabbaruu jiranin sawaa qalanii duraan gaala amatatti maal qalan beektaa gaala sadiifaa qalaniit akkasitti erbee san afaniit akkasitti nama hunda ganda keenya guutuu yaamaniit cincincessanii waa hunda gaa ganda keenya keessa garuu nama tokkotti hin taane dhalaafaa keessa na qofa taate wanti tuni qab ana qofa laa rabbiin namaaf eebbisaa bar sheekni keenya bar sheekni ganda alii warroo jechuun sheeka guddaa nama beekamaadha sheeka namni beeku. Sangaa namni wallaaluu hin jiru. Oromoon guutuun akka beektutti hin beekanii. Hoo kan beekne illee taate wal isin barsiifna jechuu yoo baratuu barbaaddan. Tanaafu baabaa kiyya dawwaleetuman adda baafadhee yoo dhugaan san taate an akkanumatti barammaan tana gammachuu tiyya kala asuma taa'eetuman ajajaa kiyya argatu ta'an akkasi naa dhumnaan duraan baabaan kiyya maan naan jee beektaa yaadumaan hoo dhayxe nam deemaa si jaarsi keetiif mana wardaa dhaqa akkanumatti tattaa'aa jedhu isaati. Maaliif baabaa jennaan isin agartuu jee. Ani hin amanne garuu dila kana mara hin amanne. Amanuu kiyya maalittin beeka har'aan beeka kanuu akkan itti amane. Har'a amantii guddan irraa qaba baabaa kiyya irraa haa galatoomu. Dawwaleetiin akkasitti adda baafatu deema. Eega amma dawwaluuf hin deema. Bineensittu gisa kuttu nan deebi'a. Usii taa'i naan hin jenne maaliif akka taatan abbaa kiyya dawwalee gaafatu. Akkasittiin baabaa kiyyatti dawwaluuf deema laanan gaafadha. Na faana turan isiniin jedha. Ogaa baabaa kiyya irratti dawwaluu deema. Yaa Rabbi gaa hiree na dhageessite. Aloo? Haloo baabaa. Aywa, eenyu? Ana biiftuudha qabu kanan beektu. Ah, akkami abba? Fayyaadha akkam nagaa qabda? Jirta akkami yoo ta'e fayyuma qabda? Fayya alhamdulillah baabaa numa jirtaate. Ee, jechuudha nagaa alatti waan jechuudha na bilbilaa eegati dhabe. Wama keessatti guddaa beekta waa takka illee gaafa. Gaachana fi goonee sirraa murasa hundarra ta'an dhiyeessi. Akkamitti biraatu wanni nan ergellee si geessee miti ergaan. Maali ergaan? Ee dhuftee jirti manna bira dhuftee jirti na rifadhe eenyu natti erge isini? Aanaadha akkamitti wallaaltati waa warra keenyati ergaa dhagaayitii jama'aa keenyati isii erge. An akkasitti siif jecha intala biyya kanatti miidhu jiranii roorroo jabduu itti jira jeetin akkasitti sii ergeeti beekuu qabda. Ba bara ogguma siin ol beektuu nan beeka jara keenya jeetan anuu shakkee akkasumatti hin sodaanne jaarsa jakatti fiigee na bira ala bee. An oggasumaa garaan kiyya na beekatuma gizee akkas quradhee jubar gandaalii horrootitiiti. Saniif hin dhufettee siin miidhamu jira miidhamaa guddaa keessa jirtettee dhiiroo maantu natti erge jeetin gaambaabaa kiyya ta'uun oolti jeesit dawwale. Egaa ati gaafa sannatti hin sirraa kunoo wareenyi jiraatatti natti ol yaa'u ati beeksisanii gaala sadiin qotee. Hayyee hayyee. Saala sadiin gartee qaqqabee kunoo boolla gartee ta'a. Duratti ta'a dhiiga keessi naqu ta'a warra adii warroosan bakka ta'a. Ee, ta dursan, ta dur teenya san. Gaarii keenyatti daddarru daddartu wanni irraa hojii baasan jala. Ee, sannan beekara, sannan beeka, san dhiyoo tanaa san dhiiftanii saabar. Boolla san gugguutee ta'a gaala sanillee fincissinee koottee goonee fincaa daddarbinee harka. Mootiin gara keenyaa goone. Gaarreen Atlaantaa kana gaarreen kun Way Antarktikaa kana Asbeenii fi Boreekoo gidduu kanarraa yaamamee dhufee afeerrii goonee. Way baabaa kiyya, galatoomin, mana gammachiifte yaa bo'aa idaan maa ee. Akkasirraa keessan isaa akkasitti innillee dhufee afeerrii goonee. Hayye. Lama seetee garteedha. Haa. Injifanneen keessan nuti jira isaanii bira akkasitti kan ergee ilmoo xiqqoo mataa guutuu itti qaba waa warra keenyaa sitti dabarte ijoollee keenya keessa hundaasiif nagarteeti. Guddifachuu qabdaa beeku kunuunfattee. Hayyee, baabaa kiyya, galatoomi. Yesi, baabaa kiyya, galatoomi. Natti dhuftee jirti, galatoomi. Garuu akka bigaanin deemanaan hin jenne, akkanuma baatee bakka sanatti kuttee nagarree maali, akkamni dhufti? Waa tokkolleen geejjiba, waa tokko mirgi keeti, injifanneen keeti, ifuma sodaatin hin Ni dhufti moo akkam biraa ni dhufti? Warri adii warrootis nu wajjin jira, alaa warra Gibxireessi nama tokko jalaa mataa gadi qabatin. Hayyee, akkami duuba ammaa tani dhufti moo akkamiree? Meeqaa deebitee dhuftee? Ni deebiti? Ni deebitee fiigee akkamitti dhufne winii dhabar waan gartee godhuu qabdu asitti biratti akkuma dhiyoo kana siin tuqe gartee. Akka wanni sun gartee handhuuraa sii taatu. Ergoota gurraacha gartee adda beekaa hafetteen karaa kana jalaan argaa gartee. Hayyee, baabaa. Akkasii kana jettee akkasitti gura gurraachaaf dhaabdee hiikaa gurraachaaf baaftee. Haa, akkasii daasantu narraa hafe, baabaa kiyya, naa himi mallee qajeeli. Harawaata fuutee akkasitti buna gurraachaaf gartee otoo nam tokko afaan hin finne finnatti dhibaaftee deemtee kanatti mana keetti naannettee maqaadhaan. Roga afran mana keetii jalatti nannettee himaa ati ol seentuun irratti nannettee akkasitti haga kutaa keessa ol seentu hunda gartee nannettaa. Xiinqaa gartee foon korbeessaa fi koochee ibidda irratti xiinqeessitee akkasitti mirgaa fi bitaa kaabaa kibba akkasitti daddarbita. San booda waa takka siin jee handhuuraa keessaa wanni nuti si erginu. Warra biyya tanaa hunda nan injifadha, baabaa. Warri biyya tanaa hundi na jala bulaa, warri Oromoo sanaa tanaa guutuun. Waa takkan siin jee walaa isinii fi ibsiin guutuun akkasitti si jalatti bultii siin jee. Ee, tokkoffaa garuu wardaa nuuf jala bulchuu barbaada. Na jala ni bultiiti jaartiin masaanuun tiyyi sun. Maal taate winiidha harka sitti kennitee. Yes. Khalaas, isaan isii garaa na gubee, tokkoffaa isii bulfadheetin lammaffaa jara kaanitti deebi'a kana gubetti, khalaas, baabaa kiyya ah. Wayeessumas. Hayyee, baabaa. Duuba rakkoo ni qabda, rakkoo maallaqaa gaasiif hin argamamu xiqqoollee taatu. Hayyee, khalaas, baabaa kiyya, rakkoon qabu, galatoo mitiiti. Yoos duraan rakkoo qabaattechaa siif hin erga jeeti. Akkasi kun olaan akkasi haa. Hayyee, rakkoo takka hin qabu, baabaa kiyya. Itti naa jabaadhu gaalaa, yoo narraa xiqqollee hanqatte itti naa jabaadhu laa, dhageessee. Hayyee laa tana barbaadu nuti duraa nama nu tuqe tuqame beeki gaa kan nu tuqe laa kan maqaa keenya nutti nama gartee nu duuba deenu haasa'u silaani beektaati gaafa akkas laa takkittii waa itti erginaa bakka dalagaa dalgullee nama dalagaa dalgullee kabaltee lafumaa buuftu nama nu haasa'u. Waa takka fiigee bobba'anii galuun hin jiru, alaa warri dhiyeessina nama nu barbaade jalaa bobba kunnaan hin sodaatin. Khalaas, hayyee, khalaas khalaas baabaa kiyya. Akka fiigee nagaarra bula haumaa waa takka hin sodaatin. Hayyee baabaa kiyya, galatoom. Hayyee. Loola. Akkam isin amma isinii ta'e dhageessanii miti waan baabaa kiyya jiru. Haga tana duraan hin amanne, amantanillee amma booda hin oola. Amantanillee amma booda biiftuun kijibduudha yaa turtaniimi baabaan kiyyaa hattaa nama deddeemee haasa'uu biiftuun akkanaa biiftuun faan ganda maaliiti yoo jedhan taate jinniin dhuftee achumatti ilaa nama san guutuu kabalumaan lafarra ooftee mana arabaa dalagatan dhabinaa. Isinillee warreen nu haasoftanii biiftuu faan wayii gabbaranii warreen jettan, jinni namni hundi beeka, shayxaana ni qaba. Isin wajji deemti, waan isin haasoftan guutuu nuti ni dhageenya. Waan namni haasa'u guutuu baama kiyya waa itti hima dhufee anillee nammaan tana hono anaa dhuftee jirti. Arra booda nama deemee na haasa'u hunda nan arge jechuu kiyya. Tanaafuu adabadhaa tattaa. Wardaa kun oola amma dhugaa setanii isiniif hibiinin amma isin dura isin lafarraa fixeetiniin warra sanaa san booda kana dubbatee itti deebi'e. Dura isiniif fixa. Maali isin xilaanni kiyya guddaan isin. Gaafan dura si jeese lammaffaa nama kaan kana tuqe namni nama dura kana tuqe hin jiru. Kana tuqe garuu tokkoon dhiisu warra sanaa kana. Sanaa tana girgireessatiin keessaa ba'ee biyyattii eeggala san booda. Warra sanaa tanaa girgireessee. Tanaafuu ishaa Allah kunoo kanaa dhufuuf siif dhufti naan jee, siif dhufti naan jee baaban kiyya haga gaa naa dhuftettu nagaa naa jiraadhaan isin jabbulee.